Oduu gammachiisaa baga gammaddanii baga gammanne walumaanuu baga gammanne isin jedha. Ijoollee Saawud Arabiyaa keessa jirtan keessattuu ijoolleen xalabaadha baddanii qaamaa hin qabne jechuudha. Akkuma beekamu yeroo darbeetti ji'a jaha akka xaaxii malee galtanii eeyyamee jira jechuudha. Na ammallee mootummaan Saawud Arabiyaa seera haarawaa baaseera. Akkasuma ijoolleen ala jirtaniidha kan isiniif bahe jechuudha. Ijoollee xalabaa osoo hin taane ijoollee ala baddanii hojjettaniif warra bahaara osoo hin taane amma ijoollee badanii qaamaa hin qabne ijoollee badaniif seera haarawaa baasee jira. Itti fayyadamaa isiniin jedha. Viidiyoo itti aanu kana mee dhaggeeffanne walitti haa deebinuu jechuudha. Yeroo baay'ee hojjechaa jiru waan ta'eef dhaggeeffadhaame viidiyoo kana. Kanaan booda walitti deebina. Hanga dhumaa dhaggeeffadhaa. Oduun haarofti. Oduun gammachiisaan mootummaan Suudii qaraara dura ji'a jaha baasee jiini jaha dhumate ammallee ji'a jaha dabaleera. Ka warra eenyuuti inni warra iqaamaa kafiila jalaa badee raasaa jiru. Ka warra baaraati miti. Ka warra baaraallee rabbi fursaa fiduu danda'a. Mootummaan wanna hunda ol jala sirreessaa deemuun namoota akkana kanneen bira illee ga'u jechuu kiyyaa miti. Gin warri baaraan dhuftanillee gaafa qabaman hin beekani. Odoo haalli danda'ame mootummaan karaa sirreessee paaspoora baafatanii bareeda. Maaliif Allahu alam. Mootummaan nama yeroo kana maal barbaada beektani? Nagaa keessanii fi miti yookaan nagaa nama kennaatiif miti yookaan nagaa nama qaamaa dhabeetiif miti. Nam tokko rusuuma da'uudhaa yookaan kafaltii da'uudhaa kafalamu odoon kafalle biyya kana keessa kan jiraanne barbaada. Kan jiraataa jiru immoo kafalee akka jiraatu barbaada. Kanaaf sababa kanaan wal qabatee wantoota namoota kaawwanillee sirreessuu danda'a waan ta'eef Allahu alam. Odoo paaspoora karaa ta'es ta'u argattanii bareeda dhiyaata suni waa'ee imbaasii wal qabata malee waa'ee ana nama dhuunfaa tokko yookaan nama suuraa sirra wacuutii miti akkuma jirutti akka yaada kiyyaatitti. Kanaaf warri odoo haga ammaa iqaamaa sirreeffatin kafiila jalaa baddanii haga ammaa odoo iqaamaa sirreeffatin zimmi jettanii teettan amaanaa sirreeffadha. Amaanaa sirreeffadha. Sababni isaa maal beektani? Mootummaan jalqaba nu banneetiin iqaamaan ala yookaan seeraan ala taanee jiraachuun yakka tokko sanillee dhiisee sirreeffadhaa nuun jedhe. Ji'a jaha kenna ji'a jaha sanillee sirreeffannee itti dhiibne. Ammallee ji'a jaha diggaamee nu kenne hin sirreeffanne. Achi booda yoo nu qaban rakkoon cimaa ta'uu danda'a. Ermijaa fudhatamullee cimaa ta'uu danda'a. Yoo sirreeffachuu barbaanne yookaan sirreeffachuu akka kiyyatti yookaan ji'a jaha jirtu tana keessatti liisbaasiin imbaasii yoo baneef liimbaasii sirreeffattanii odoo galtanii bareeda. Halliin jiru kana maaliif achi booda wanni fudhatamu yookaan ermijaa fudhatamu odoo akka tasaa qabamtanii ifin hin gala jettanii too foormii ka guutta yoo ta'e kafaltiin isin gaafatamuu danda'a. Allahu alam. Kanaaf sirreeffadhaa. Sirreeffachuun barbaachisa. Waanuma kamiifuu. Bultii gaarii fi turtii gaarii isin haa ta'u fooloo godhaa. Akkuma obboleessi keenya ibsetti baay'ee ibsa gara miidiyaa isaaniitiin kennanii jiranii afaan isaaniitiin waan afaan isaaniitiin fiduu hin barbaanneef jechuudhaan ani kanaan ofii kooti argeerraa isinii fida. Maaliif fakkeenya fan ofii kiyyaayyuu kophaatti kan haasa'u ta'e hin sobodaa hin akkas taate jechuu dandeessa waan ta'eefani namoota ijoollee baay'eedha kanan sagalee ta'aa jiranii akkasuma kan dabarsaa jiran jechuudha. Maaliif miidiyaa isaa irratti dhaga'anii ijoolleen nama Arabiif asirratti dhageessanii jiraachuu dandeessanii argitanii jirtanii miidiyaa isaatiin dabarse jechuudha. Maaliif yeroo darbillee ji'a jaha kennee ture ammallee ji'a jaha irratti dabalee kenne jechuudha. Ijoollee iqaamaa fi paaspoortii hin qabne paaspoortii fi iqaamaa keessa sirreeffadhaa. Iqaamaa keessa sirreeffadhaa jedhee jira jechuudha. Ijoollee kafiila jalaa baddan. Kafiila jalaa yookiin immoo koontiraataa baddanii jedhee jechuudha. Maaliif kana keessatti yookiin rakkinni wayii uumamuu danda'a. Ufafootti rakkinni uumamuu danda'a waan ta'eef kanaaf sirreeffadhaa yookiin immoo gara biyya keetii daftee galuudha sa'aatii kana keessatti jechuudha. Maaliif booda qixaaxinni jiraachuu danda'a akkasuma immoo daftee si galchuu dhabuu danda'u yoo si qaban mana hidhaatti tortoruu dandeessa jechuudha. Si gala dhugaa rabbii badaadha seerri isaanii jechuudha. Mootummaa nama seera bareedduu baase dhugaa dubbachuuf seera bareeda baase nama seera kanatti fayyadame hedduu takka bareedduudha seerri kun jechuudha. Kanaaf itti fayyadamaa seera kanatti isin jechuu barbaada.
dhugaa dubbachuudhaaf ani maal akkan jedhu hin beeku. Ofii kootii yaa waan xalabaan jabaan ta'ee fi ijoollee barraa jirtan isinii gammadee jira. Baga gammaddanii wal waanus baga gammanne. Ijoolleen fakkeenyaaf galuu barbaadan yoo ta'e hojjisiifattanii yoo galtan illee biyya kaatti deebi'uu hin dandeessan jechuudha. Paaspoortii keessa isaanii qaamaa keessan hojjisiifattanii yoo galtan deebi'uu dandeessa. Ijoolleen hojjisiifattee galte illee baay'eetu jira jechuudha. Hojjisiifatanii galanii biyya ofii arganii waa hunda sirreeffatanii as deebi'anii hojjetachaa jiran hedduutu jira jechuudha. Akkuma Dubaayii san. Akka Dubaayii sana agartanii akkasitti baase jechuudha. Kanaaf booda rakkina isinirraan geessuu danda'a waan ta'eef yookaan sa'aatiidhaan gara biyya keetii galuu yookiin immoo iqaamaa kee hojjisiifachuudha jechuudha. Isinii kennee jira waan ta'eef sa'aatii bareedduu isinii kenne. Akkasuma immoo ji'a bareedallee isinii kenne. Ji'a jaha durallee walumaa galatti waggaa tokko isinii kenne jechuudha. Haga waggaa tokko kan immoo namni fixanne booda gaafa isin qaban rakkina keessa seenuu dandeessu. Kanaaf sirreeffachuu dandeessanii isiniin jedha hordoftoota kiyya. Ijoollee hin dhageenye biraan dhageessisaa laayikii sheerii gochuudhaan ijoollee biraan hin dhageenye biraan dhageessisaa. Maaliif obboleewwan baay'ee qabna waan ta'eef namni kuuwwan kan dhaga'u jira kan hin dhageenye jira. Ijoollee baay'inaan immoo intarneeta sirriitti ilaallee jira jechuudha. Fakkeenyaaf feesbuuk irrattis darbee jira. Asirrattis gara miidiyoota hundumarrattuu dabarsanii jiranii jechuudha. Afaan Oromootiinis warroonni impaasii dabarsee jira jechuudha. Kun irra caalatti kan ilaallatu ijoollee kafiila jalaa badan yookiin immoo ijoollee mana kontiraatatii badanii jiraniif isaaniif akka sirreeffataniif jechuudha. Kanaaf sirreeffachuu dandeessanii isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo ijoollee keessaa kan ilaallatu ijoollee Saawud Arabiyaa badanii ala jiranii fi akkasuma immoo warra biyya galuu barbaadan yeroo biyya galuu barbaadanitti daftanii sa'aatii kana keessatti osoo isin qabanii rakkina isin irraan hin geenye gara biyya keessanii galuu dandeessanii jechuudha. Ji'a jaha kana keessatti duras ji'a jaha kenne ammallee ji'a jaha kenne. Saniin booda immoo qixaatii badaa ta'uu danda'a yookiin immoo hidhaa keessatti turuu dandeessa waan ta'eef sa'aatiin kun sa'aatii bareeda isinii kenne itti fayyadamaa dandeessanii jechuudha. Fakkeenya waraqaallee baafattee qaamaa kee sirreeffattee galtee biyya galtee deebi'uu hin dandeessaa jechuudha. Ijoollee baay'eedha akkuma isin ijoollee baay'een beekanii akkas godhatanii ijoollee ala badanii hojjetanii kafiila jiraa warri badanii hojjetan deebi'anii qaamaa isaanii sirreeffatanii galanii biyya galanii deebi'anii hojjechaa jiran jechuudha. Fataa itti hojjechaa jechuudha. Akkuma Dubaayii san fakkeenya ijoolleen Dubaayii illee yaa warroonni kana sirreeffannee akka qabamaa jiran argatanii akkas jechuudha. Kunis akkasuma qabamee jennaan immoo rakkina isa irraan ga'uu danda'a. Kanaaf karaa biyya keessanii keessaa kutaatii waraqaa yookiin keessa sirreeffattanii gara biyya keessanii galtanii baatii keessa agartanii deebitanii sirreeffachuu dandeessan akkuma nuti xalabaa jirru kanatti jechuudha. Isinii galte isin immoo carraa bareeda isinii kenna. Maaliif hojiilee uummattanii ofii keessanii mana madaa'imti hojiilaa ofii keetiillee hojii uummattee akka ijoollee Dubaayii isaatti suuqii barbaaddee mana nyaataa barbaaddee waan barbaadde hojjechuu hin dandeessaa jechuudha. Erga qaamaa kee baafattee jechuudha. Maaliif mana madaa'imti hojjechuu isin barbaachisu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf carraa bareedaadha. Itti fayyadamuu qabdan ijoollee Saawud Arabiyaa keessa jirtanii akkuma ijoollee Dubaayii kun ofii isaatti waraqaa hojjisiifatanii qaamaa ofii hojjisiifatanii fataa jedhanii kun suuqii banatanii zanaa jedhan kana isinillee zanaa jechuu dandeessanii mana madaa'imti baatanii hojjechuu dandeessanii jechuudha. Maaliif mana madaa'imti isin hin barbaachisu isin hojii ofii keessanii uummattanii mataa keessanii hojjechuu dandeessanii jechuudha. Erga seera kee guuttee ulaagaalee mootummaan jedhe kana guuttattanii jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hedduu bareeduudhaan hedduun jaaladhe jechuudha rabbi. Maaliif osoo akkas ta'e ani ofii mataa kootiyyuu osoo xalabaa jiraachuu baadhee akkas barra jiraadhe ta'e yookiin kafiila jalaa bade ta'e akkanaan godhadha. Maaliif mana madaa'imti keessarra osoo waan tokko nyaata fa'aa mana nyaataa waan akkasii kanneen hojjettee isatu irra bareeda jechuudha. Siqaayii malee isaaba malee jechuudha. Sii galtee hojiin hin jiru akkasii san hin dhattu jechuudha. Innaa akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyya isa kanaadha. Keessattuu ijoollee Saawud Arabiyaa jirtaniif sheerii naa godhaayee ijoolleen dhageenya biraan dhageessisaa isiniin jedha. Kana fakkaataa har'a oduu ani isinii fidee dhufee itti fayyadamaa ijoollee Saawud Arabiyaa keessa jirtan hundi keessanuu adaraa keessa itti fayyadamaa. Osoo rakkinni tokko isinirra hin ga'iin ammaan tana tattaafachuun abbumaaf jechuudha. Tattaafadhaatii isiniin jedha. Koottaa bunallee dhugaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa nagaanaa ta'a fayyaanaa ta'a akkasuma warri mana kanaaf haarawaa taatan immoo sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a. Yaadaa fi qeeqoo qabaattan immoo koomeentii irratti
barreessuu hin dagatinaa isinin jedha. Waaqayyo isin haa gargaaru. Sirreeffachuu hin dagatinaa. Ijoollee baay'eedha kan sirreeffachaa jiranillee ammallee jechuudha. Garuu qarshiin isaa akkamiidha ta'e hin beeku. Jabaadha.